Dabarfannaa ja'an saniif haati waa meeqa qunnamti. Xabiyaan siidhaa hin jiru bakka uumama duraati. Dhukkubbiif laalaa dhandhame miidhamaa qaamni isiiti. Waan namni hin feene fedha tan namni fedhu jibbaati. Lakka ulfi sun guddatuun haati hirriba lakkifti. Yadda waa du'aa'ii jiru akkaataa dahumsa keeti. Lubbuu siidhaa siif arjoomte haati teenya nu dahutti. Lubbuu siidhaa nuuf arjoomte haati teenya nu dahutti. Haqa sii nu haa gargaaru guddaa galanni haadhaati. Lubbuu siidhaa nuuf arjoomte haati teenya nu dahutti. Haqa sii nu haa gargaaru guddaa galanni haadhaati. Haqa sii nu haa gargaaru guddaadhaa galanni siiti. Namni galatoomi ja'uun haadha isaaf kaa'ee hadiyyaa. Ustaaz Nuuru Zamaanitu nu dhaamee finnee dhagayaa. Harmee isaa hedduu jaallatu tan isaaf laattee naagayaa. Ijoollummaa irraa jalqabuudhaan hanga har'a taateef aayaa. Heegaree akka guddatuuf haadha naaf taate waardiyyaa. Jabaadhuu jettee na gorsaa naan lolaa balleeysaatiyyaa. Ummii Faaxumaa Elijoo ammalleen harkadhu fayyaa. Hamtuun takkalleen sin arkin jiradhu jiru naagayaa. Hamtuun takkalleen sin arkin jiradhu jiru naagayaa. Obsituu yaa haadha obsaa isii badhattu hundaa. Galataa kee ibseen fixuu olmaan har'a qabdu guddaa. Umrii dheertuu naaf jiradhu ati jiraachuun bareeddaa. Mararfattu haadha obsaa harmeetuu baadhattu hundaa. Umrii dheertuu naaf jiraadhu ati jiraachuun bareeddaa. Mararfattu haadha obsaa harmeetuu baadhattu hundaa. Harmeen fi ja'an gamayyuun utubaa jiruu tiyyaati. Sumaaniin waa hunda heelee guddisaa tolchiteeti. Namaanan eeggachuu qabu sinnadhaame jabeeyseeti. Hiriyaa gaarii naaf filtee ganamaan itti yaaddeeti. Beeloytee ana nyaachiftaa jiruu too naa yaaddoyteeti. Naa jettee hirriba dhiiftaa yoo na dhukkube tasatti. Naaf yaaduu malee hin beeytu ummii waa'ee mataa keeti. Galataa kee maaltu galchaa rabbumaan kadhaa cimseeti. Galataa kee maaltu galchaa rabbumaan kadhaa cimseeti. Dhabaaf qabeenya hollaaltoo harmeetoo ati yoom goomtaa. Ammataa yoon si jabaadhes bochee imimmaa naqattaa. Rakkootiin yanuman feetoo kannarraa dhabdu akkaataa. Halkanii guyyaa rabbii kee irra deebinaaf kadhattaa. Yaa ummii tiyya Faaxumaa takkaa yoom naggamtee beeytaa. Haqa kee galchuun danda'u maamii dhiifama naaf gootaa. Haqa kee galchuun danda'u maamii dhiifama naaf gootaa. Obsituu yaa haadha obsaa isii badhattu hundaa. Galataa kee ibseen fixuu olmaan har'a qabdu guddaa. Umrii dheertuu naaf jiraadhu ati jiraachuun bareeddaa. Mararfattu haadha obsaa harmeetuu baadhattu hundaa. Umrii dheertuu naaf jiraadhu ati jiraachuun bareeddaa. Mararfattu haadha obsaa harmeetuu baadhattu hundaa. Rakkooteen garsiisinii rabbiin koo ija tiyyaanii. Gammachuu gaariin si hawwaa ummii tantoo garayyuuni. Qaama kee si naaf haadhiisu sin irri sin laal dhukkubbiin. Ilmaan keetii harki dheeradhu turii umriini. Guyyaan kee gaafa gaheesi haa toltuu tee haatimaanii. Borus firdawsii qubadhu gararree san filjinaanii. Rabbii kiyyaan si kadhadha jechuun naadhaame ustaazni. Borus firdawsii qubadhu gararree san filjinaanii. Borus firdawsii kadhadhu gararree san filjinaanii. Yeroo. Yeroo dhaamsa kana himu akkanatti hin mufanne, keessattuu obboleeyyan koo warri amma haadha hin qabne. Rabbiin rahmata haa godhuuf jechuus niin beekaan daganne, dilii haadha teenya hundaa haa dhiisuu mootiin ol aane. Isaaniifis tola oolu qabdanii akkan daganne, sadaqaa irraa kennadhaa, ni dhaqqabdi kan hin hafne. Hiriyaa isaaniitiif tola nabiyyii keenyaan baranne, hiriyaa isaaniitti tola nabiyyii keenyaan baranne. Obsituu yaa haadha obsaa.